Booranatti uummanni keenya humnoota diinaa lama ajjeesatti jira. Baaletti humni diinaa lama ajjeefamanii ilmaan Oromoo afur madaa'an. Baqattoonni lammiilee Burundii 37 Riippaabilik Dimokiraatik Koongoo keessatti lubbuun isaanii ajjeefamtee jirti. Harka fuunni daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo OMN raaduu isiniif qabna. Oduu warraatii waliin an Faayizaa Iliyaasi. Boorana magaalaa Mooyyalee keessatti weerara guyyaa irraa poolisiin humna addaa naannoo Somaalee uummata Oromoo irratti banteen uummanni keenya irra aanan. Humna weerartootaa irraa namni lama duus maddeen gabaasan. Dabalata gabaasa kanaa Abdusalaam Hassan. Weerarri daangaa humna addaa naannoo Somaaleen uummata Oromoo irratti godhamu guyyaa irraas itti fufuu maddeen keenya gabaasan. Godina Booranaa magaalaa Mooyyalee ganda Shaabarrii jedhamu keessatti weerara humna addaa naannoo Somaaleen uummata Oromoo irratti banameen weerartoota irraa namni lama du'uu maddeen keenya naannicharraa Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himan. Akka aadaa maddeen keenyaatti weerara poolisoota humna addaa naannoo Somaaleen guyyaa har'aa uummata keenya irratti banameen hawaasni aanaa Mooyyalee injifannoon kan xumuran yoo ta'u humna weerartoota irraa namni tokko battalumatti yoo du'u inni lammataa immoo madaadhaan hospitaala erga ga'een booda lubbuunsaa dabarteetti. Itti fufuunis maddeen waraanni raayyaa ittisa biyyaa jidduu seenuun iddoo qabatanii kan jiranii fi yeroo ammaa magaalaa Mooyyalee sodaa nageenyaa cimaa keessa jiraachuu dubbatu. Kana malees waraanni raayyaa ittisa biyyaa wayyaanee miira loogii guddaadhaan deeggarameen dargaggoota Oromoo magaalaa Mooyyalee keessaa adamsaa akka jirus maddeen saaxilaniiru. Dargaggootni lakkoofsi isaanii adda hin baane waraana makalaakaatiin qabamanii reebichaa fi dararaa keessummeessaa jiraachuus maddi keenya kun dabalataan eereera. Guyyaa irraa yeroo mootummoonni naannoo lamaanii haala naannolee lamaan jidduu deemaa jiru irratti marii guyyaa lama erga godhanii booda haala jiru irratti ibsa miidiyaaleef kennaa jiran kanatti hawaasni keenya weeraramuun waraanni adeemaa jiru kun mootummaa wayyaaneetiin hoogganamaa jiraachuu agarsiisaa jedhan. Weerara poolisoonni addaa naannoo Somaalee godina Baalee aanaa Daawwee Qaachan jedhamu keessatti uummata nagaa irratti banteen ilmaan Oromoo lama madaa'an weerartoota irraa lama ajjeefamanii lama immoo madaa'aniiti jirani. Dabalata gabaasa kanaa Usmaan Baay'eetu isiniif dhiyeessa. Loltoonni poolisoota addaa naannoo Somaalee kan mootummaa wayyaaneetiin deeggaramuun uummata Oromoo irratti weerara banaatiin jiran godina Baalee aanaa Daawwee Qaachan bakka biyyoo teessoo jedhamutti guyyaa kaleessaa jechuun fulbaana 16 barkoom 2017tti uummata Oromoo irratti dhukaasa banuudhaan namoota hedduu irratti miidhaa geessanii akka turan maddeen keenya Oromiyaa miidiyaa neetworkiitti himaniiru. Akka maddi keenya tokko godina Baalee irraa nuuf ibsetti loltoonni addaa naannoo Somaalee jiraattota irratti dhukaasa banuudhaan uummata Oromoo irraa namoota afur akka madeessanii fi tarkaanfii uummanni aanaa Daawwee weerara diinaa kana ofirraa qolachuuf taasiseen poolisoota addaa naannoo Somaalee irraa namoota lama ajjeesuun lama immoo akka madeessan himameera. Akkuma qubatanii uummata irratti dhukaasaa jiranii aanaan Daawwee Qaachan jaamaa naannoo san waraana guddaa liyyuu haylii kana hedduu irra buusanii uummata Oromoo hedduu cunqursaa jiranii uummata waggaa 20 durallee isaan keessa jirus kaanii ajjeesanii bishaanitti darbanii kaanii namootinuu oliin deemanii dogoranii reeffa isaanii kanarraa kaasaa jiran uummata Oromoo akka hamaa isaanii godinoota keessatti naannoo Baalee aanolee hedduu irratti dhiibbaa hedduu gaggeessaa jiran. Amma ammatti nama Oromoo irraa nama afurtu madaa'ee Somaalee irraa ammoo warra liyyuu haylii kan irraa ammoo nama lamiin madaa'ee turee lolli kun haala hamarra jira waraana hedduu uummata Oromoo jalatti dhiibbaa jirti amma yeroo amma jiru kanarratti. Akka jiraataan kun jedhutti loltoonni kunneen gandoota bara darbee humnaan weeraranii fudhachuudhaan to'annoo isaanii jala oolfataniitiin turan maandhee godhachuudhaan uummata Oromoo irratti duula gaggeessaatiin akka jiran ibsuun aanaalee godina Baalee daangaa irratti argaman hedduu keessatti ilmaan Oromoo haala sukkanneessaa ta'een ajjeesaatiin jiru jedheera. Naannoo kaambii ijaaratee qubateellee qaba. Naannolee amma godinoota Baalee keessa aanolee aanu keessa naannoon kaambii qubatee jiru Qillisaa, Raayisuu, Hargurraa bakka jedhamtu jechuun achumaan akkasii dabree naannoo kaleessa lola irra geggeessu biyyoo Daawwee Qaachan kana keessa aanolee jiru hundumaayyuu ganda Oromoo irraa gadi lafa Oromoo keessatti jechuun kaambii ijaaratee turuu jiru lafa waggaa dabre lolaan qabate jira akkanumatti hedduu amma haalli jiru uummanni Oromoo hedduu walii birmatee jira naannolee hedduurraa ifirraa deebisnaa waan qabnu humna leenjite akka isaanii kanallee qabaachuu baannu waan dandeenyu fi humna qabnu fi cimsa qabnu wal bira dhaabbanna jedhanii hedduu godinoota hedduu hojjetanii uummanni Oromoo kaleessa irraa dheengadda irraa hedduu walitti socho'ee walitti deemaa jira hedduu haalli jiru gaarii jira.
Weerarri kun guyyaa har'aatti waan qabbanaa'e fakkaatullee weerartoonni kunneen humna namaatiif meeshaadhaan of cimsanii deebi'uudhaan uummata Oromoo miidhuu waan danda'aniif uummanni keenya tokkummaadhaan ofirraa qolachuun diina kana cabsee ofirraa deebisuudhaaf of qopheessuu akka qaban qeerroon godina Baalee dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Deeggarsi Oromoota qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaaniif namoota daangaa irraa dhumaa jiraniif godhamu uummata Oromoo biratti miira tokkummaa kan gonfachiisu ta'uun himame. Abdusalaam Hassan ammas waan qindeesse qaba. Hawaasni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa uummata qe'ee fi qabeenya isaa irraa buqqaaniif cimsanii dirmachaa jiru. Weerara daangaa humna addaa naannoo Somaaleen hawaasa Oromoo irratti banameen wal qabate ilmaan Oromoo 50,000 olitti tilmaamamu qe'ee fi qabeenya isaanii irraa abdiilleetiin buqqaaniiru. Godina Baalee aanaalee garaagaraatti deeggarsi namoota sababa weerara humna addaa fi shira mootummaa wayyaaneetiin qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaanii fi Oromoota daangaa irraa dhumaa jiraniif godhamu cimee itti fufuu maddeen keenya Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Uummatni Oromoo weerara daangaa Oromiyaa irratti humna addaa naannoo Somaalee fi deeggarsa mootummaa wayyaaneetiin itti baname ofirraa deebisuuf gamtaadhaan ka'ee kan socho'aa jiru yoo ta'u uummata qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaanii fi qaamolee hawaasaa hidhannoodhaan daangaa Oromiyaa tiksaa jiraniif deeggarsa isaanii cimsanii godhaa jiru. Uummatni godina Baalee aanaalee garaagaraa mallaqa midhaanii fi galaa walitti qabuun hawaasa aanaa raayituutti daangaa Oromiyaa tiksaa jiranii fi uummata Oromoo qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaaniif geessaniiru. Akka odeeffannoo maddeen keenyaatti jiraattotni aanaa Dalloomannaa deeggarsa konkolaataa FSR tokkoo fi mallaqa walitti buusuun hawaasa Oromoo buqqaanii fi daangaa irraa miidhamaniif geessaniiru. Hojjettootni aanaa Madda Walaabus namoota qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaaniif mindaa isaanii irraa dhibbeentaa 15 fedhii fi dhiibbaa qaama kamiitiinuu alaa muruun aantummaa uummataaf qaban agarsiisaniiru. Mana wal qabatee namoonni irraa buqqaanii namoonni amma iddoo laafanii bineeldi qalqabu iddoo bineeldi qalqabu namoonni irraa kaan ganda margaa jiranii. Namoonni ganda margaa haala gaarii kan simatee akka waan barbaachisaa ta'e gochaa jira. Akkasuma uummata asii kana waan bishaara bishaan waan garaagaraa fi magaalaa jiru irra gadi bu'anii. Wanti sun maallaqni sun yaa hojjetaa mootummaa fardantaa 15 fedhiisaatiin mindaa fardantaa 15 muree jira guyyaa jimaata. Hojjetaa olaanaa fedhiisaatiin fardantaa mindaa fardantaa 15 muree fi uummata keenya isaan irraa buqqa'anii fi milishoota poolisii Oromiyaa fi gargaarsa akka ta'u hojjetaa mootummaa fardantaa 15 mindaa muree jira. Uummati foon gargaaraa walitti qabee bulchiin FSR tokko. Hawaasni Oromoo miira tokkummaa fi xiqqeetiin miidhamtoota isaa cinaa dhaabbachuun tokkummaa isaa agarsiisaa jiru. Miirri tokkummaa sababa rakkoo uummata Oromoo irra ga'een mul'ate kun cimee akka itti fufuu qabaatu hawaasni biyya keessaa dhaamaniiru. Harargee lixaa aanaa Dobbaa magaalaa Biyyoo Harabaa keessatti simannaan hawaasa keenya kanneen mootummaa naannoo Somaaleen deeggaramu ofirraa baasaniif godhamaa jiru haala bareedaa ta'een itti fufaa jiraachuu maddeen gabaasan. Magaalaa Ciroo keessatti dargaggoota sababa gargaarsa hawaasa kanaatiif manaa bahan milishaa waraanaa itti dhuqaaftee addaan bittinneessuu maddeen dubbataniiti jirani. Uummanni keenya hawaasa waraanni addaa naannoo Somaalee baqachiisaa jiru kanaaf waan qaban takkallee duubarra kaachuuf akka hin teenye dubbatan dabalata gabaasa kanaa Usmaan Abdulaxiif tusiniif dhiyeessa. Duulli kallattii garaagaraatiin daangaa Oromiyaa dhiphisuuf godhamaa jiru keessattuu kan karaa naannoo Somaalee hidhata cimaa lafa jalaatiin abdiilleen TPLF waliin hidhatee daangaa cabsaa jiraachuun madditti. Nama keenya kan baroota hedduuf garas qubachaa ture buqqaasee qabeenya tokkoon maletti firraa baasaa jiru ammaas akkuma itti dhufetti jira. Namni keenya kan naannoo Somaalee keessaa baafamaa jiru 50 wayita gahaa jirutti simannaan hawaasni keenya lammii isaaniitiif godhanis waan nama abdachiisaati. Godina Harargee lixaa aanaa Dobbaa magaalaa Biyyoo Harabaa jaamtutti hawaasni Oromoo yeroo dheeraaf magaalaa bikkee jiraachaa turan mootummaan naannoo Somaaleetiin saamamanii baqatanii garas jiraachuu maddeen gabaasan. Jiraattonni Oromoo yeroo dheeraadhaaf magaalaa bikkee keessa jiraachaa turan akka himanitti rakkoon jidduu tana isaan qunnamaa turte hamtuu ta'uu waliin mootummaan federaalaa taa'ee walitti isaan eeguun duran kan isaan miite ta'uu ibsan.
Hedduminni hawaasa keenya kanneen bikkeerraa baqatanii magaalaa biyyoo jiran abbaa warraa 215 dhiira 748 dubartiin 695 waliigalaa 1443 kanneen gahan maatii waatii tokko malee baqatanii garas jiran. Hawaasni keenya jiraattotaa fi daldaltoonni magaalaa Doobbaa gargaarsa hawaasa kanneeniif godhaniin firaasha 18 ansoolaa 85 kumbulaa fi minxaafa 85 shiitaa 49 makaroonii fi ruuza kuntaala 20 zayitii jirkaana 2 uffata daa'immanii 20 gumaata oolanii jiran. Baqattoonni Oromoo magaalaa Jijjigaarraa qabeenya isaanii malee mootummaan naannoo Somaalee liyyuu poolisiitti ajajee saamanii ofirraa baasan guyyaarraa dhiira 22 fi dubartiin 23 waliigala namni 47 ganama bulchiinsa aanaa Doobbaa gahuu himan. Dheengaddaa aanaa Doobbaatti hawaasa waraanni addaa naannoo Somaalee buqqaasee baasaa jiru simachuudhaaf yeroo deeman akka tasaa bokkaa halkan roobeen karaan makiinaa citee uummanni bahee ifiif tolfachaa oole. Hawaasni keenya kanneen aanaa Doobbaa raddaa misraa cifraa gandanii ni jaamu baqatanii qubatanis jiraattonni Doobbaa fi magaalaa Hirnaarraa dirmachuudhaan magaalaa biyyoo irratti simatanii jiran. Magaalaa Cirottis dargaggoonni magaalattii gargaarsa baqattoota naannoo Somaalee buqqaanii dhufaniif osoo guuranii walitti heddummaatanii jennaan bakka hospitaala magaalaa Cirootti raayyaan ittisa biyyaa rasaasa dhawee adda facaasu maddeen gabaasan. Dargaggoonni 10 gahanis raayyaa ittisaa kanaan butamanii hidhamaniitii jiran waytanaan jiru namni kun mootummaan ifiif gargaarsa barbaachisu hawaasa baqate kanaaf laachaa akka hin jirree fi warreen namoota buqqaa fi kana cinaa dhaabbatu haala kana irratti raawwatuun ifatti dhimma kana keessa harka qabaachuu isaatii nutti mul'isaa jiran. Hawaasni magaalaa Dirree Dhawaa Oromoota naannoo Somaalee keessaa buqqaanii dhufaniif simannaa oowwaa godhaa jiraachuu dubbatan. Oromoonni lakkoofsaan 200 ol ta'an kunneen magaalaa Dirree Dhawaa keessatti tumsi Oromummaa godhamaafii jiraachuus dubbatan Muhammad Fantaalleetu dhiyeesse. Hawaasni Oromoo naannoo Somaalee jiraataa turan dirqiidhaan buqqifamanii gara Oromiyaatti deebi'uun akkuma itti fufetti jira. Yeroo ammaa hawaasni Oromoo naannoo Somaalee Dawwallee fi Aayishaa jiraataa turan dhiibbaa hamaa bulchiinsi mootummaa naannoo Somaalee humna addaa poolisii Somaaleetiin hawaasarraan gahaa jiruun bakka jiran irraa buqqaanii gara magaalaa Dirree Dhawaatti deeffamuu jiraattonni himan. Oromoonni kunis namoota baay'ina lakkoofsaatiin 2,000 olitti tilmaamaman beelaa fi dheebuun hiraarfamaa rakkoo hamaa dabarsanii yeroo ammaa kana magaalaa Dirree Dhawaatti argamu. Hawaasni Oromoo magaalaa Dirree Dhawaa jiraatus hawaasa keenya buqqa'ee dhufe kanaaf haala ajaa'ibaatiin simannaa boonsaa godhaafii jiraachuu maddeen OMN itti himan. Akka maddeen keenya gabaasanitti nu jiraattonni Dirree Dhawaa uummata keenya gidiraa TPL fi bulchiinsa mootummaa naannoo Somaaleetiin gidirfaman waan dandeenyuun bishaan dhugaatii nyaata waan uffatanii fi waan isaan irra ciisan qopheessinee fi dirqamaa fi tumsa Oromummaa bahaa fi jirraa jedhu. Walleen Filippinu warada wallee fi Aayishaarraa ol dhufan isaan san caatmaabar iddoo caatmaabar jedhamu caatmaabar gadii kadur achi jiran ammaan tana nama toora nama 2,000 akkana ni gahanii hedduudha. Asnilleen bahee kalee fi dheengaddaa bishaan qabbanaawaa fi nyaataanii fi kanaanii cinaa dhaabbachuu jiran. Caatmaabar qopsiisan magaazina sharaa tokko itti faffannanii warra kaanis ala jira mooruma keessa jechuun mooraa caatmaabar san. Keessumattuu jiraattonni ganda qafiiraa fi ganda gaaraa koree uummanni qarshii 50 walitti qabnee jirra. Uffataa fi wantoota nyaataaf dhugaatiif oolan mara hanga eegamee olitti qopheessinee daran cimsinee itti fufuuf abbootiin qabeenyaa fi uummanni Dirree Dhawaa marti akka itti hirmaatan hojjechaa jiraachuu jiraattonni ibsan. Kana malees uummanni keenya naannoo Somaaleerraa buqqa'ee dhufe kun magaalaa Dirree Dhawaa naannawa buufata Jimaa duraanii bakka Caatmaabar jedhamuun beekamtutti mana kuusaatti buufamanii akka argaman maddeen addeessan. Kanaaf namni naannawa Dirree Dhawaa jiraattan yookaan bakka biroorraa dhuftanis bakka eerame kana deemtanii bira dhaabbachuun dirqama Oromummaa akka baatan jiraattonni ibsan. Magaalaa Awwadaaya keessatti lammiileen Oromoo hedduminaan hidhamaa jiraachuu dubbatan. Duula hidhaa fi doorsisaa gaggeeffamaa jiru kanaan konkolaachiftonni baajaajii fi kanneen biraatis hiraarfamaa jiraachuu dubbatan Badri Yusuf akka itti aantusin dhiyeessa. Godina Harargee Bahaa magaalaa Awwadaay keessatti humnoonni mootummaa dargaggoota Oromoo hedduu adamsanii hidhaa akka jiran himame. Erga dhiheenya kana mormiin magaalaa Awwadaay keessatti adeemsifame as humnoonni mootummaa federaalaa irraa ta'an duula hidhaa fi doorsisaa garaagaraa magaalaa Awwadaay keessatti lammiilee nagaa irratti adeemsisaa jiran cimsanii itti fufanii jiru. Hanga ammattis dargaggoonni Oromoo lakkoofsi isaaniin baramin qaqqabamanii kan hidhaman yeroo ta'u konkolaachiftonni baajaajii fi biraatis akka malee dararamaa akka jiran jiraattonni Oromiyaa miidiyaa neetwoorkitti himan. Addatti konkolaachistoonni baajaajii humnoota mootummaa uummata goolaa jiran agaazii jedhamaniin akka malee hiraarfamuu irratti argamu. Waraanni agaazii jedhamu baay'inaan magaalaa Awwadaay keessa qubsiifamee jiru
daldaltoonni bilisaan hojii isaanii akka hin gaggeeffannes dhorkuudhaan gidiraa garaagaraa irratti adeemsisaa jiru. Sababa kanaan wal qabatee namoonni harka qalleeyyii asiif achi fiiguun yoomiyaa guyyaatiin jiraatan rakkoo cimaaf saaxilamuudha jiraattonni kan dubbatan. Gumiin tokkummaa abbootii gadaa Oromoo duula babal'ifannaa daangaa Oromoo irratti banamee wal qabatee namoota miidhamanii qe'ee isaanirraa buqqa'an dandamachiisuudhaaf xiyyeeffannaa kan hojjetu ta'uu beeksise. Gumiin tun yaa'ii galma Odaa Bultumitti taa'een haala yeroo fi kabajaa ayyaana Irreechaa Baranaa irratti mari'achuuf murtiiwwan jajjaboos kan dabarse ta'us dubbatan. Dabalata gabaasa kanaa Yihuun Engidaatu isiniif dhiyeessa. Gumiin tokkummaa abbootii gadaa Oromoo yaa'ii addaa galma Odaa Bultumitti banataa tureen dhimmoota haala yeroo fi kabaja ayyaana Irreechaa Baranaa irratti fuulleffatan ilaalchisuun murtoowwan garaagaraa dabarseera. Yaa'iin kun ibsa baaseen uummanni Oromoo uummata nagaa jaalalaa fi tokkummaan uummattoota ollaasaa waliin jaarraa hedduuf jiraataa turedha jedha. Haa ta'u malee keessumaa yeroo ammaa sababa bal'ifannaa daangaatiin duula irratti banameen qe'ee abbootii isaarraa dhaala irratti wareegama lubbuu kaffaluuf dirqameera. Qabeenyi isaa saamamaa jiraachuu fi qe'ee ofirraa buqqifamaa jiraachuus eereera ibsi kun. Lammiilee qe'ee isaanii irratti wareegama lubbuu kaffaluuf dirqamaniin gaddi cimaan kan itti dhaga'amu ta'uu kan eeru ibsichi. Gumiin tokkummaa abbootii gadaa Oromoo maatii wareegamtootaa fi uummata Oromoo maraaf jajjabina hawwaa hojii lammiilee miidhaman dandamachiisuus ni hojjeta jedha. Lakkoofsi herrega baankii gumii tokkummaa abbootii gadaa Oromootiin yeroo gabaabaatti banamee ifa akka ta'us eeruun uummanni Oromoo gama kanaanis tumsa barbaachisu akka taasisaniif waamicha dhiyeesseera. Kana malees lammiilee miidhaman hirphuuf kabaja ayyaana Irreechaa Bishooftuu hora Harsadeetti geggeeffamu irratti sagantaan tumsa hawaasaa kan qophaa'u ta'uu eeruun hawaasni ayyaanicha irratti hirmaatus carraa kanaan uummata rakkoof saaxilame cinaa dhaabbachuu akka qabu waamicha dhiyeesseera. Gumiin tokkummaa abbootii gadaa Oromoo ayyaana Irreechaa Malkaa Harsadee Baranaa onkoloolessaa 1 bara 2017 kan kabajamu ta'uu ibsuun ayyaanichi kan araaraa, kan nagaa, kan tokkummaa, kan quufaa fi gabbinaa akka ta'uuf hawweera. Gama biroon dhumaatiin bara darbe Irreecha irratti mudate gocha daran gaddisiisaa yoomiyyuu hin dagatamnedha jedha gumiin tokkummaa abbootii gadaa Oromoo. Uummanni Oromoo itti fufiinsaan maatii wareegamtootaa cina dhaabbachuun akka jajjabeessuufis gaafateera. Balaa hora safuu fi hooda qabu irratti mudate kanaaf akkaatuma aadaa fi duudhaa hawaasichaan safuu cabdeef sirni falannaa geggeeffamee haxaarameera kan jedhu gumiin tokkummaa abbootii gadaa Oromoo. Uummanni kabaja ayyaana Irreechaa irratti argamuuf dhufus kana hubachuun ayyaana Irreechaa Baranaa waltajjii boo'ichaa fi gaddaa gochuun osoo hin taane wareegamtoota isaaf faarsaa fi yaadachaa akkuma aadaa keenyaatti hooddannee jaalalaa fi tokkummaa keenya kan itti cimsannu ta'uu qaba jedha. Hirmaattonni ayyaanichaa akkuma duraanii aadaa ofiin faayame kan ulfoo qabu kallacha, caaccuu, siinqee fi bokkuu qabatee mareeyoo fi gabbisayyoon ba'ee milkiin akka galu hunduu bifuma aadaa fi duudhaa hawaasichaa bu'uura godhateen akka raawwatamuufis waamicha dhiyeesseera. Waggoota muraasaan asitti mootummaa biyya bulchuu fi qaamoleen garaagaraa irreecha dirree siyaasaa dhuunfaa itti oofan gochuuf wayita socho'antu mul'ata. Adeemsi kun ulfinaa fi hoodaa Oromoon durirraa eegaluun malkaa, tulluu, horaa fi ardaalee jilaaf qabu kan dabsudha kan jedhu ibsichi. Gochi kun dhaabbachuu akka qabus hubachiiseera. Calaqqee paartii biyya bulchuus ta'e qaama siyaasaa biroo waltajjicha irratti qabatanii dhihaachuun dhorkaa ta'us hubachiiseera. Ayyaana Irreechaa bara darbee irratti humnoonni tikaa mootummaa hidhannoo waraanaa jajjaboon deeggaraman hedduminaan dirree kabaja ayyaanichaa fi magaalaa Bishooftuu keessa buufatanii hawaasaa doorsisuu fi sodaachisuun uummanni tasgabbiin ayyaanaa akka hin kabajanne gochaa turaniiru. Helikoophitarii humna waraanaas uummata nagaan ayyaanichaa kabajataa turerra marsuun barraaqsaa tureera. Ayyaana Baranaa irratti qaamni meeshaa waraanaa hidhate kamiyyuu bakkichatti akka hin argamneef mootummaa naannoo waliin waliigaltee ragaameera kan jedhu ibsi gumii tokkummaa abbootii gadaa Oromoo. Waliigalteen kun akka kabajamuuf gaafachuun uummanni nageenya isaa ofuma dammaqinaan akka eeggatuuf hubachiiseera. Dabalataanis akkaatuma sirna gadaan foolleen Oromoo abbootii gadaan qindaa'anii poolisii Oromiyaa waliin ta'uun nagaa akka eegsisan ni taasifama jedha. Barreeffamni siidaa wareegamtoota ayyaana Irreechaaf yaadamee Bishooftuu dhaabame irratti barraa'e kan hawaasa biraa komii jabaa dhaqqabsiisee fi dogoggoraa kan jedhu ibsi kun
barreeffamni siidaa dhaabame irratti katabame hatattamaan akka sirratuu fi bifa gocha raawwatame mul'isuun irra deebiin akka katabamuuf waliigalteen biiroo aadaa fi tuurizimii oromiyaa waliin irra ga'ame hojiitti hiikamuu akka qabuufis hubachiiseera. Gama biroon amantaa kamiyyuu irratti holola jibbiinsa oofuun aadaa uummata oromoo miti kan jedhu ibsichi faallaa kanaatiin jalbultee ayyaana irreechaa irraa eegalee gochoonni aadaa hawaasichaa xureessanii fi ayyaana irreechaa irratti ilaalcha dogoggoraa facaasan bal'inaan kan mul'atan ta'uu himama. Gochoonni akkasii kaayyoo hawaasa walitti buusuu waan qabaniif hatattamaan dhaabbachuu akka qabaniifis hubachiiseera. Gumiin tokkummaa abbootii gadaa Oromoo yeroo ammaa ardaaleen jilaa Oromiyaa keessatti argaman rakkoo cimaaf saaxilamanii jiraachuus eereera. Daangaan ardaalee jiraa sirnoota darban keessa lufanii har'a ga'an dhiibamaa jiraachuu fi namootaa fi dhaabbilee dhuunfaaf dabarfamanii kennamaa jiraachuus eeruun gochoonni akkasii hatattamaan dhaabbachuu akka qabaniifis gaafateera. Baqattoonni Oromoo Somaalilaand keessa jiraatan ammallee sodaa nageenya isaaniitiif manaa gadi bahuu akka hin dandeenye dubbatan. Warreen gadi bahan irratti dargaggoonni biyyattii wal jaaruun reebicha irratti raawwachaa jiraachuu baqattoonni kunneen dubbatan. Badri Yusuf dabalata gabaasa kanaatti qabama. Baqattoonni Oromoo Somaalilaand ammayyuu rakkoo nageenya lubbuu isaaniif manaa gad bahuu akka hin danda'in dubbatan. Olola qaamonni tokko tokko kanneen bulchiinsa naannoo Somaalee Itoophiyaa ta'anii fi deeggaran sooshaal miidiyaa irratti oofaa jiran irraa magaalaa Hargeysaa keessatti ammallee dargaggoonni baqattoota reebuu itti fufanii jiru. Akka baqattoonni jedhanitti mootummaan karaa adda addaatiin baqattoota irraa akka miidhaan hin geenye ibsus ololli tokko tokko miira namoota butan geggeeffamuu itti fufan. Sababa kanaan manneen jireenya baqattoota halkan dhagaan tumamuu fi baqattoonni manaa gad bahan tarkaanfiin reebichaa irratti fudhatamuu cimee itti fufee jira. Hanga ammattis baqattoonni Oromoo 10 gahan akka tumaman manguddoon bakka bu'aa baqattoota Oromoo kun akkanatti ibsu. Duraan dursee wanni isiniif dabarsuu barbaadu ummanni keenya rakkoo cimaa keessa seeneeti rakkoo cimaa keessa jira. Kanaafuu warra hulaafitti cufee gabbahuu dadhabee qoonqoon fixaa jirtu kanaatu jira. Ummanni Somaalilaandiidhaa mootummaan Somaalilaandiidhaa galanni sanaa ga'u isaanillee maal jechaa jiran ummata kana hin tuqinaa rakkoo gartee biyya keessa buusisaniif jecha hin tuqinaallee jedhanii ummatattillee labsa godhaa jiran. Kun hundinuu rakkoon kunillee kan jiru haa ja'anii malee ummanni keenya if sodaa qabanii wanni isin gaafan ta duraati warri ala jirtan komunitiin ala jirtanitti nuu dubbattanii gara qoonqoodhaati haa ummata harkaa qabu fixeensa harkaa qabu qoonqoo tana jalaa baraartan. Nagayni mallee halkan irraa ijoolleen dhagaa uummata darbachaa jirti. Namni if sodaate ganda keessa deemnee makiinaatti kadhannee suutatti nama tokko walitti fidaa jirra. Kan akkam taana jiru uummanni gabbahuu sodaate. Manguddoo warri silaa agartee jiru biraa ka jirullee ka eenyummaa qabullee gabbahuu ka afaan hin beeknee jira ka gabbahuu sodaatee jira uummanni dhumaa jira. Rakkoo cimtuutu uummata keenya iddoo jira. Akka mootummaatiif akka warra biyya kanaatti illee alhamdulillah ijoollee teessan qabadhaa janiiti nam tokkolleen akka miidhaa irraan finnillee ja'an akkanumaa wajjin immoo magaalaan tun magaalaa guddoodha wal quban qabdu yoo afaan oromoodhaa kan gurraallee dhagaan taate ijoolleen tanuma dhagaasi darbettee dhagaadhaan ijoollee dhooyitee caccabsitee kaanan kamataan kun fottoqe hanga nama 10 takkaan beeka kanin aniin kun dhaqee ijatii yaallaalee nama mataa fottoisan waan goonuuf dhabnee humaa harkaa qabaannee waan qabnuun namni 2-3 kadeemuu danda'u kottaamee jira kana akima geessinaa jee namaan akkasitti haakima geessilleen qaba. Baqattoonni Oromoo hedduunis sodaa nageenyaaf manaa gad bahuu akka dadhabanii fi guyyoota 5 mana keessatti beelan hubamaa akka jirantu gabaafame. Keessattuu daa'immanii fi dubartoonni addatti miidhaa hamaa kanaaf akka saaxilamantu gabaafamaa jira. Kan dhukkubsates mana wal'aansaa geessuun rakkisaa akka taheedha baqattoonni kan dubbatan. Namoota dhiheenya kana ajjeefaman illee hospitaalaa baasanii awwaallachuu akka hin dandahin gama mootummaanis reeffa namoota ajjeefamanii awwaallachuuf hayyama akka hin argatin komatan baqattoonni Oromoo Somaalilaandi magaalaa Hargeysaa keessa jiraatan. Kana malees abbootiin manarraa kireeffatan wayita halkan manni isaanii dhagaan rukutamu manni keenya waan caccabuuf hin qabu manarraa nuuf bahaa jechuun baqattoota doorsisaa akka jiran baqattoonni Oromoo dubbatan. Tole haala dhibbuu amma uummanni keenya keessa jirurraan wayisni himuu barbaade sunis maalidha yoo jenne akkuma kanaan dura miidiyaa adda addaarraa dhageessan rakkoon biyya keenya keessatti uumame asii dhuftee nurrallee dhiibbaa nurraan gahuu jirti. Sanarraa ka'uudhaan qaamni firoottan biyya kanaa ka biyya sana keessatti miidhamee fi kan reeffi hanga ammaatti as galuu jiru
sanaan wal qabatee dhiibbaan adda addaa uummata keenya irratti deemuu jira. Gudeeddaa dubartoota keenya irraan gahuudhaan hanga nama jaama abbaa manaa gadariyanii dubra as keessatti geggeessee jirtu kana cufa ni gudeennaatii gannuu baasi jedhanii dhiibbaan namarraan gahuutti jira biyya kana keessa. Sanaan kan wal qabate nu amma haala keessa jirurraan kan ka'e namni gadi bahuu hin danda'u. Hulaa yoo banate fincaaniif gadi bahuu hin dandeenyu. Yoo hulaa banatee gadi bahe dhagaan eessa akka itti roobu namni beeku hin jiru. Riphanii taa'aniitu yeroo namni sun gadi bahu irratti dhagaa roobsuu sibiilaan dha'uu. Naannoo keenya namoota mataan adda babbaqaqee mana yaalaa jiran mana isaaniitti ol deebi'anii jiran namoota hedduu farkaa qabna. Lubbuu namoota keenya as keessatti kabaye akkuma miidiyaarraa dhageessan isaan kana gadi baanee awwaallachuu hin dandeenya. Hanga ammaatti hospitaala jira reeffi isaanii namni gadi bahee awwaallachuudhaaf danda'ee hin jiru. Qaamnillee jara kana warra du'e kanallee garaa dachee keessa kaa'uudhaaf illee nu eeyyamis hin jiru. Nullee kana gadi baanee akkatti gaafannu dhabne. Darbee immoo dhagaan yeroo dhufee halkan mana namaa tumu manni sun mana kiraati mana ofii ijaarratan miti. Manni koo waan dhagaadhaan tumamuuf hin qabu meeshaa kee fudhadhuuti gara beektutti narraa bahi jechuudhaan uummata keenya hiraarsuutti jiran. Haalli kun hammaachaa waan dhufeef hawaasni Oromoo biyya keessaa fi alatti argamu baqattoota Oromoo Somaalilaand cinaa akka dhaabbatanii fi sagalee isaanii hawaasa addunyaatti akka dhageessisaniif baqattoonni Oromoo Somaalilaand ibsan. Egaa rakkinoota baqattoota Oromoo Somaalilaand keessa jiraatan ilaalchisee yeroo garagaraatti bifa garagaraatiin ibsamaa jira. Rakkinni deemuu jiru kun kan duraanii caalaa hammaachaa deemaa jira. Rakkina kana kan hammeessaa jiru daran kan hammeessaa jiru bulchiinsa naannoo Somaalee shaniiti. Sababni isaatis ololoota uummata Oromoo irratti nama kakaasan uumuudhaan facaasaa jira. Oromoon summii jimatti gootee jimaan isaanii nama fixaa jira jee Somaalee fixaa jira. Soomaalummaadhaan dhumu jirra kan nu fixaa jiru Oromiyaadha. Oromoodha jedhee akka isaan daran nama keenya irratti hijaawanii uummata keenya irratti miidhaa gaggeessaniif hedduu miira isaanii waan tuqaa olola jiru facaasaa jiranii. Akkasumas intelijensiin abdii illeedha biyya kana keessa jiran bifa adda addaatiin uummatatti dhiyaachuudhaan bifa amantiitiin bifa manguddummaatiin bifa garagaraatiin uummatatti dhiyaachuudhaan olola Oromoo irratti uummata kana kakaasu hammeessaa oofaa jiranii. Kanumarraa kan ka'e egaa ammallee ummata biyyattii tana keessa sosso'uun hedduu nu rakkiseeti jira. Manguddoonni Oromootis sheekkan Oromoo as keessa jiranilleen yaadii adda addaa godhaniin namoota manguddoota sultaanota biyya kanaatillee sheekkan biyya kanaatillee bira dhaquudhaan bifa adda addaatiin rakkina jiru kana ibsatanii nuti obboleeysan keessanii rakkina kana maaliif calliftanii jedhanii iyyatanillee waan isaan godhan gaa masgiidaan bifa adda addaatiin labsii adda addaa godhaa turanii iyyaa turanii nama tuqaanii jechaa turanii. Haa ta'u malee olola hammeenyaa warri abdii illee oofu kanarraa kan ka'e miira uummataa kanaa miira ijoollee miira dargaggeeyyii to'achuu hin dandeenye mootummaanis kun immoo daran hedduun miidhaa jira. Daran hedduun irratti rakkina hammeessaa jira. Hanga ammatti qaamni waan kanaaf furmaata taa'ee nutti as ba'e hin jiru. Qaamni waajjira UNHCR kana damee hargeysaa jirullee rakkina kana usuma quba qabu hanga ammatti tarkaanfii fudhate hin qabu. Bifa adda addaatiin iyyanni adda addaa ittuma galaa jira. Haa ta'u tarkaanfii gahaa fudhate hin qabu hanga ammatti. Qoonqoo namoota qoonqoodhaan daa'imman qoonqoodhaan mana keessatti dhumaa jiran kanaaf waan hanga ammatti godhame hin jiru. Kanaaf gaa lammiitu lammiidhaaf qoricha waan ta'eef jecha lammiileen Oromoo addunyaarra jirtan namoota keenya daa'imman keenya fi waan keenya dhalaalee keenya dubartoota keenya kan as keessatti akka maletti miidhamaa jiran kana akka lubbuu isaanii baraartan isinitti Oromoota addunyaarra jiran hundattuu iyyanna. Isinis qaamota adda addaatii fi warreen gartee mirga namummaatiif falman hundattuu akka nu iyyitan kabajaan isin gaafanna. Baqattoonni lammiilee Burundii 37 Riippaabilik Dimokiraatik Koongoo keessatti ajjeefaman. Ajjechaan baqattoota Burundii 37 irratti raawwatamee fi kanneen biroo 117 madeesse kun qoratamuu akka qabu tokkummaan mootummoota gamtoomanii gaafate. Badri Yusuf akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Lammiileen baqattoota Burundii 37 ta'an humnoota tikaa Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongootiin akka ajjeefamanii fi kanneen biroo 117 akka madaan gabaafame. Ajjechaan baqattoota lammiilee Burundii 37 ta'an irratti humna tikaa Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongootiin mooraa baqattoota
kamanyoolaa baha biyyattitti argamu keessatti raawwatame akka qoratamu tokkummaan mootummootaa gaafate. Waraanni nagaa eegduu tokkummaa mootummootaa gamtoomanii Monoskoo jedhamu Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo keessa jiru baqattoonni Burundii 37 ajjeefamanii kanneen biroo 117 madaa'uu mirkaneessan. Rakkoon kun kan dhalate wayita mootummaan Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo baqattoota keessaa nama 4 qabee gara biyyarraa baqatan Burunditti deebisuuf ka'etti baqattoonni mormii kaasan keessatti. Mormii baqattoota kana humnaan bittinneessuuf humnoonni tikaa Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo dhukaasa bananiin lubbuu baqattoota 37 battalumatti galaafatanii kanneen biroo 117 madeessan. Walitti bu'iinsa baqattoota fi humnoota mootummaa jidduutti dhalate kanaanis loltuun mootummaa Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo tokko baqattootaan ajjeefamee jira. Gaafatamtuun humna nagaa eegduu Monoskoo aadde Floreensaa Markal gareen isaanii tarkaanfii humnoonni tikaa mootummaa fudhatan kanatti rifatuu isaanii ibsan. Baqattoonni namoota isaanii jalaa qabamanii gara biyyarraa baqatanitti deebifamuuf yaalametti gammadoo miti. Humnoonni mootummaa tarkaanfii badii fudhatan kanaafis itti gaafatamoodha jedhan. Mootummaan gara isaatiin baqattoonni dhagaa darbatuun humnoota mootummaa miidhuuf jeequmsa guddaa kaasuu isaanii ifa godhee jira. Baqattoonni Burundii 100,000 lakkaawaman murtii pirezidaantiin Burundii Mr. Pierre Nkurunziza yeroo sadaffaaf pirezidaantii biyyattii ta'uu isaanii ifa godhaniin wal qabate mormii biyyattii keessatti dhalate jalaa dheessuuf garasitti baqatan. Tolegaa daawwattoota keenya kabajamoo gama kiyyaan nagaatti isiniin jecha qophiilee OMN tan nafti waliin turtii gaarii.